Yoo ofii kiisaa dhabe illee, haati tun haadha tiyya akkuma isinuu jettan. Haa dhukkuba san irraa yaalamtu, haa dandamattu jedhee gizee an kadhu, gizee haati tiyya dhukkubsattee an du'aayii naa godhaa jedhuun, maaltu Rabbi haa ajjeesuu fide mee? Rabbi isa fayyise. Yaa Rabbi fayyise, haadhaas yoo jedhan dhumate. Yoo fedhanii garaa ofii keessatti yoo abaaran dhumate. Sini galee. Kanaaf waan dubbattuufi waan gootu dhiisa. Anyway, an kanas ta'e sani jedha. An abbaan fedhe waan fedhe naan jechuu danda'a. Jechuu danda'a, mirga isaati. Ka kanarraa hafeen immootu aslii namni jiraachisu jiru Rabbi jiraachisa. Namni aslii rakkoo baasu jiru Rabbi rakkoo baasa. Yoo Mee rakkise bismillah. Rabbi Yaa rakkisa. Rabbi nuu fayyisi, yaa Rabbi nuu fayyisi. Mee jedhan harka akkana qabadhaa mee. Haadha tiyyallee Harka Rabbi akkana dhibee qabadhaa. Isin Rabbi martuu harka fayyisa. akkana qabadhaa. Namni Haadha dhibuu hin teenna danda'u, san Rabbi nuu fayyisuu haa hin fayyisu. danda'u. Yaa Rabbi nuu fayyisi. Yoo Yaa kana Rabbi nama nuu walii fayyisi. galanii Yaa Rabbi nuu jibbisanii fayyisi. abaaranii. اللهم اشفيها. Mee amiin jedhe asli kiyya, amiin jedhe mee. Amiin, amiin jedhe mee baaba. أبشر. Amiin jedhe mee. Amiin jedhe. بسم الله, Rabbi nuu haa fayyisu. اللهم اشفيها شفاء لا يغادر سقما يا إلهي. اللهم اشفيها يا رب. اللهم اشفيها، اللهم اشفيها، اللهم اشفيها يا إلهي. يا من بيده ملكوت السماوات والأرض، يا رب اشفيها، أنت الشافي يا رب. دعوناك بأسمائك الحسنى وبدرجاتك العليا يا رب. يا رب أنت السميع، فاسمع مننا يا إلهي. يا رب بدعائتنا نووات، يا رب بهادتنا سي، يا رب أتنو fayyis، يا رب نو آفي، ربي سانا fayyis، ربي نوها fayyis. Warruma haati jalaa dhibamte waliin haadha teessa Rabbi isinii haa fayyisu. Haadha aslii, yaa Rabbi si kadhanne, haadha teenna mara, haadha Islaamaati, haadha Oromooti, haadha ilmaan gaggaarii Oromoo deetteet. Yaa Rabbi si kadhanne, Rabbii kiyya, ganaa keenna si jala qabanne, maasitooftu ganaa teenna ta maasiyaa tana si jala qabanne, maasiyaa teennaaf jettee du'aayii teenna nurraa fuudhuun didini. Yaa Rabbi nuu fayyisi. In ulfaata wanni haadha, wanni haadha akkaan ulfaata garaa nama. An waan haadhaan danda'u, an haadha tiyya guddisee waan jaaladhuuf, haadhas abbaa taates waan na guddisteettuuf, waan haadhaa yoo na dubbatan imimmaan qabadhee hin danda'u. Maali jennaan, haadha tiyya haga ammaa bakka taa'u kanatti ilmaan tiyya caalaa, jaartii tiyya caalaa wanni akka haadha tiyyaa na yaachisu hin jiru. Du'aa'ii isiitiin as jenneerra. Bar ilmaan teenna, yaa jerenaal, yaa aslii, nu haffaazaan guddifneemi, haffaazaa malee nu guddifte haawwanni teen. Subhaanallah. Sooftiidhaan furrii irraa haqanii, isaan bar afaaniin nurraa haqaniiranii mataa ta'e baabaa. Afaaniin bar furrii nurraa haqan. Yoo harkaan haqan nyaantu dhufaa jedhanii, haga gaafa coraan kun qabaatu afaaniin nurraa haqaa turaniidha furrii haawwanni teen, obboleeyyan. Yaa Rabbi, haadha teenna tana Rabbii kiyya si kadhanne. Rabbii haadha darajaa gootee moo, yaa Rabbi nuu fayyisi. Yaa Rabbi nuu fayyisi. Yaa Rabbi, guddinna keetiin si kadhanne, Rabbii kiyya. Yaa Ilaahii, olaantummaa keetiin si kadhanne, yaa Rabbi. Haadha Baharuu jannataan naa yaadadhu. Abbaa Baharuu illee jannataan Rabbi naa haa yaadatu, Rabbii kiyya. Yaa Rabbi, abbaa Yaasiin illee naa fayyisi, yaa Rabbi. Yaa Rabbi si kadhe, haadha Doktor Aslii fayyanii isaanii yaa Rabbi nu dhageessisi. Yaa Rabbi nuu fayyisi. Yaa Rabbi nuu aafi. Yaa Rabbi nuu aafi. Haadha abbaa Saaraallee bakka jiran nu dhageessisi, Rabbii kiyya. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, haadha ofii tana buutee dhabee kan akka ta'e yoo mara fira boo'ichaa ta'een nu bira jira, yaa Rabbi nuu argamsiisi. Duuteen awwaalamne, jiraattee sagalee isiin dhageenne, bismillah hin kaddamanne, yaa Rabbi nu dhageessisiifi. بسم الله الرحمن الرحيم. Yaa Rabbi, du'aa'ii haadha teenna haadha asliitii kadhanne tana, Rabbii kiyya nurraa qeebali, yaa Rabbi. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. يا رب نوها، يا رب نوها، رب نوها أوات، رب نوها أوات، فياقوت رب نوها كنو. يا رب nuu fayyisi، يا رب nuu fayyisi. Yaa Rabbi si kadhanne, maqaa kan kee gaggaariidhaan si kadhanne, guddina keetiin si kadhanne, rahmata keetiin si kadhanne, nu jalaanfataniin, yaa Rabbi, yaa Rabbi nu jalaanfataniin, yaa Rabbi isaan nu jalaanfataniin, nu jalaan dhibamsiisin, Rabbii kiyya. Dhugaadha, wallaahi, waan jedhan dhiisii, akka ta'an nama wallaalchisa. Haati nama jalaa dhibamu nama yaachisa. Bayanii galanii hin danda'an. Dhugaa keetii asli. Bismillaahi, Rabbi nuu haa fayyisu. Yaa Rabbi nuu fayyisi, yaa Rabbi nuu fayyisi. Bismillaahi, qonneen isaanii adda gammaddee, bismillaahi, qalbiin isaa gammadee, haati teenna sun nuu fayyanii shukriidhaaf waliin Rabbi nu haa deebisu. Yaa Rabbi nu aafi, yaa Rabbi nu aafi, Rabbi nu haa fayyisu. وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله ولدت أنا جمعان درسي دابنا يقتارة سنبرا بياران. Ayyee ustaaza qaalii. أنا ulfaadha galatooma waan ofii galatoomi ulfaadhu haadha kiyya akkuma gorsa fudhadhe jetteen rabbi waan ati yaadde rabbi si haa kennu insha Allah. Amiin, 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 amiin. Waan ofii Amma mataa kee qabu. Hayba yaa. Rabbi si haa qajeelchu. Os jedhi saree rabbi si haa qajeelchu. Yoo ati sallamtee gara rabbii keetii deebite rabbiin nu hundaayyuu araarama. Aamin jedhi du'aayi. Du'aayii fudhadhu du'aayiin badde badii hin qabdu. Tokko waan naan jedhu ustaaza ayyaana Waan jedhe dubbatu. barri yoo rabbiin si sallamsiiseetiin rabbiin ofitti rabbiin uf si beeksise nu hundaayyuu araarama jedhe. Dhagaya dhagaya waan naan jedhan. Oromoo miti Habashaan nu qajeelchu. Oromoo. Si'i baalageen naan jedhan laa si'i baalageen baalagee irraa dubbatu. Mee maal badii nan dubbadhe maal hin jedhan rabbii keessanii jedha. Halo. Oo. Maaliif awwaara kaafta garuu ati? Subhaanallah. Maal jedhee? Salaam alaikum. Makiinaa wayii ta'e muka awwaara kana. Salaam mee qoy qoy yaa dubbatu. Ani kanan jedhu Ol bahi jedhiin dura eenyummaa ofii agarsiisee haa dubbatu. Asliin kun baay'ee Come nama up gaariidha. with camera. Doctor, Halo. Oo. ati baay'ee nama gaariidha. Nagaa qabda. Haadha faatee jaalatte mo'atee amma maal barbaadda? Laakki maal maal taate funyaan dugdarraa kana maal jaalatta? Akkamii jaalatta? Kan akkamii jaalattee ta'i? Ol bahi mee eenyummaa kan kee dhagaya irra kan kootti Kanaadaa deebi'a maata. jiraatee Ol bahi eenyummaa kan kee agarsiisi. Lakki Kaayiroo lakki dhuftu haadha faatee Maal Kanaadaa jira jechuudha. Lakki abbaa koo kan achi jirtu sun naan taatu anaaf. Kaaya siiru siitaare. Kan Oromiyaa jirtu kaa? Ayyee bakka ishee. Nagaa qabda akka biraa. Waaqayyo naa galatu isin naguma. Nagaa qabna galata rabbi. Maal inni jeneraal hin dubbatanii attam maal ta'an isaan immoo? Nama waliin odoo haasa'an hin dubbatanii arboontu. Nama odoo tokko Haa waliin dabaree eeggatu. Egaa jidduun seenu. Dabareen dubbata. Bira dabareen hin jiru bakkuma itti dhufaniin dubbatu. Kana taanaan si harkaa fuudhu. Ah, baay'ee galatooma nagashuu keessanii fi isinitti haa tolu hojjaan isin kutee laata? Laata. Walitti hin jiru dura. Ah, ani immoo walitti hidhaa jirtaniin se'e. Abshir abshir abshir. Waaqayyoon isin haa eebbisu. Amiin. Ayyee. Gugurraalee too. Baay'iftee barbillaalee. Faaruu baay'iftee dhiiste. Arafaate. Ati Si nama jaalata. Eessa deemuu jedhe maa hola bitan. Si jaalata bar. Hin beektu ani isiin nama isii Maal na jaalatu. jaalate? Isin warri feematoonni kun maa nama tuffattan silaa nama inni natti ergannaan irraa qabe bar. Maa nama tuffattan. Feemasi Oromoo keessaa namni hin boonne ana qofa. Ola Ati seene boona, warra baraan sanii miti nama gastii kiyyaa fi nama arga jalaa qabuun jaaladhu. Ka jiruun xash gootee haati manaa xash gootee rinyatte xash maxash jedhetu dhufe. Dhufee sukkaara ofii sanarra qaqqajenna gannaqatee jedhe. Ani maaliif sukkaarri maaliif laalaa natti ta'a bilaashatti hindee. Kanaaf jecha hin galchu nama arge. Amma kun gannaqatee baheere. Sheetichi kun baanaan sheetichi kun dhufee dhala bumatu na godhe. Nun. Sheetichi kun baanaan sheetichi kun dhufe jechuudha. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Salaam Waalaikum alaikum. salaam. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu nagaa keessanii? Anaa dhufu shi'aami akkam jirta? Nagaa Jirra fayyaa. wallah galata rabbi. Alhamdulillah rabbil alamin nagaa kooti. Asli lakkoomsa kee namarraa argadhee keessaantii barreessennaan lakkoomsi kee sun hin hojjetu daarektii si bilbileennaani. Kiyya Haadha moo? moo? Ankee asli Naan barreesse. asirraa ba'eeni Ani haadha faatee waan argattan ta'e maal ta'an ustaaza dubartii ajnabii akkamitti barreessan jedheera. no no kan kee ani ankeen jedheni. Mee garumti lakkoofsa keessanii? Dhumti lakkoomsa kiyyaa 84 Isinii galuu dide? Cufaadha na jedha. Okay. Ayyee nama irraa fudhachuu danda'u natti Mala himuu dandeessu lakkoomsa lakkoofsa sana? duraanii moo haa ta'uudha? Nama irraa fudhachuu dandeettanii anuu isinii kan namaa rakkoo qaba qabadhaa. Ayyee asirratti mini kalaas qoy keessaan naa kaa'i. Ani asli an akka dhuunfaa kootti wanti inni sitti dubbachuu dhufe asumarratti sitti dubbadha. Yaada koo amani xumurutti na dhaggeeffadhu. Daqiiqaa muraasa yoo baate daqiiqaa 5 salaata salaata natti deemaa jira waan ta'eef amma sin argeen seene. Baabaa Sheekriyaa jalatti barreessaan ture asliitiin sirriitti gorsaa jedhe jala taa'ee barreessaan ture. Wallaahi isa dhugaan si Daqiiqaa jedha. shanaa guddata gorsa taana. Daqiiqaa shanaa guddata. Tole daqiiqaa meeqa? Moo dhiisu? Laa hin qallataa Laa hin dubbadhaa dhiisina. inni hin qallataa dubbadha. Asli Dubbadha. waan itti irra deebi'ee sitti dubbadhu tokko ani yeroo tati dallantee miira keessa galtee namoota arrabsitu ani siif hin yaadda. Maaliif siif yaaddo taana jedhe. Naan fakkeenyaaf utuu na arrabsite rakkoo hin qabu dhimma hin qabu an akka dhuunfaa kootti. Maaliif dhimma hin qabu jennaan sammuu koo amansiiseera gaafa miidiyaa irratti baatu miidiyaa irratti gaafa baatu namni nama faarsus namni nama wanni jedhus waan jiruufi jechuudha. Namoota Sana galata. namoota miidiyaa irraatii arrabsamu kana keessa gabroota rabbiitu jiraachuu danda'a. Warra rabbirraatii kadhatee irraa hin dhabne. Jechuun kolkollee akka koofaa kanatu hin taane wallaahi isa dhugaan seenu. Kan isii sodaadhu kana yeroo baay'ee namoota itti dhiyaattu akka feeteef gaafadhu itti dubbadheen ture dhaqee. Mucaa kana yeroo inni haaree miira keessa galu of qabi jedhaatii itti himaa. Namni tokko namoota ati fakkeenyaaf yeroo ati sheekonni yeroo isaan waa dubbatanii naani waan sheekonni dubbatan sana irratti mee bakka dubartii dhungachuu hin ta'u jedhu fidaa jettee dubbatte kana dura. Waan rasuulli jedhan tokko keessatti sallallahu alaihi wasallam irratti mormii kaasuun waan islaamummaa keessaa nama baasudha. Wantoota islaamummaa keessaa nama baasan keessa jira. Namni dhufes waan kana sitti dubbate ani silaa keessaan sitti dubbachuutu natti ture. Garuu wantoota akkasii irratti akka of eeggattu si dhaaman. Of eeggadhu. Baay'ee of eeggachuu nama barbaachisa. Islaamummaa keessaa waanuma xiqqoo tokko mucucaatanii bahu. Waanuma xiqqoo tokkotu keessaa nama baasa. Isa kana tokko Ustaaza. of eeggadhu. Hoyyee. Ustaaza. Hoyyee. Ilaa waan tokko jira. Tole. Wanni isin jettan dhugaadha. Akka obboleessa keessanii tokkotti naa yaadu dhugaadha. Garuu amma simaa akkanumatti taa'aa jiru. Faaxumaa, Khadiija, Aishaa kana baratee warri koomentii kana jalatti dhufee si arrabsu ijoollee Islaamati. Yes. Isin galee. Innaa maal inni amma rakkoon jiru eessaa yoo jettani ana fakkeenyaaf anumaa taa'ee waan biraa haasaa jiru dhufee si arrabsa tokko lama sadii mute block godhee dadhabee akira ofirraa arrabsa. Isin galee. An san irratti ibin na arrabsa na abaareetiin kichuu na kutuu na ajjeesuu miti qawwee yoo natti qabe ana arrabsine dantaa miti danda'u ofirraa dhoowwa. Ina amalli garagara jechuudha. Lafaa ka'ee an nama tuqu nama dhuunfaa tokko maqaa waamee hin arrabsu. Yoo baay'ate mootu gizee baay'atee sitti baay'ate mana mattaara wanni gootu hin jiru. Dirqama ufumarraa dhufta dhadhaasi dibaa jiru waan ta'eef. Dhimma Tole. isa galchine keessa dhufe yoo afaan banu jechuudha. Inni sanii achitti bara isa waa'ee dhungoon mootu ani jechi kiyya waa'ee haraama halaalaa miti kan jedhu. Dhungooni mallaan Suurummaa gabbisaa jedhama ammaa. Kanaaf nuti faallatti nu hubattanii ijoolleen akka faallatti qoosaa keessa kaameraa waraabde malee mucattiin jasti obboleettii teenna. Laa taqrabu zinaa sheeytichi dhufee naan jedhe barnatti qara'e. Isin laa taqrabu zinaan akkuma jiru innamal a'maalu binniyyaa jedhanii baranillee walitti qaraare bartanillee homaa namatti rifaatuun barbaachisu bara. Nama sheekallee karaa suutuma jalaa goree kolfaan isaani. Niyyaan keenna waa'ee zinaa saniif miti. Akkuma faamiliitti ofitti qabuudhaa jennaan kokkolfaniituma bira tarre galee. Homa akkasii sanii akkasitti hubadhaa hammee jijjiru. Oromoon abaarellee waan na godhu qabu ani maaliif jennaan waan isaan kanaan afaaniin yoo waa jedhellee laala ani uf beeka waan ta'eef an nama rakkataa Oromoo ka kufe ka isin hin beekne kana rabbi qofti beenu meeqa nama ol qabee jiru waan ta'eef ka asiin na abaaru ka bareedaa keessa kiyya na beeku na abaaru kan mootu an godhuuf na eebbisa waan gadi wal kennu jiru waan sanitti namanu nama abaarta amma namni bisadde dalaalaa jira ona abaaru gochaa mucaan obaate kan ta'ee na eebbisa maaliif namni na abaaru sun homaa naan goone homallee anillee isaan goone nama dhugaan haqa walirraa qabuu jira yaa rabbi gurbaan kun rakkoo keessaa na baase hamtuu isaa dhageessi miskiina jedhu baay'ee qaba waan ta'eef isa miidiyaa banatee koomentii jalatti na abaaru kana hin sodaadhu iyyuu rabbiin qaba wallaahi hin sodaadhu. Galatoon xumurtee akkuma akkuma itti xumurte kana na xumursiisi daqiiqaa 2 qofa naa dhaggeeffadhu sitti hima. Ayyee galatoomi. Waan khayrii hojjette sana isa namni sirraa isa namni beeku sanas isa namni hin beeknes rabbiin mizaana hasanaatti siif haa qabu. Kan ittiin badiin kee sii dhiifamu rabbi siif haa godhu. Namni hunduu badii qaba. Kan badii hin qabne hin jiru. Isa sana kanuman si jedha. Garuu wanti irra deebe dabalee sitti kaasu obboleessi kiyya aslii sin kabaja. Kabajaan siif qaba. Waan namni sitti himu abbaan fedhe sitti haa himu. Fudhadhu sirriidha jedhiiti. Hin jabaatin mataa. Maaf mataa hin jabaatin na jettee jedhe. An akkasi Mee jabaatee maal sitti natti dubbatu. himtanii mataa jabaadhe sila namni maal ta'e badaa miidiyaa muka dhiisu mee maaluma natti himtanii isin dashee Ahmad wal bahin. Aslichoo na dhaggeeffadhu takka amma ni dubbadhee xumurutti.